Ashama akkam jirtu hordoftoonni iddoo YouTube bagaa ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin singaye kaleessa akkam isiniin jedhe nan beeka. Garuu immoo hin barbaachisaa taasisan jechuun jala kinoo hani qilliyyeen keessan akkasitti nan jira jechuudha. Lafuma jiran idduma jiran jiraataniit gammachuun dasitaan dabarsu jechuudha. Baran dura biyya arabaa dhufu baay'ee natti dhaga'ame ture. Amma garuu siras uummanatti hin fakkaatu isiniin jechuu barbaada. Inni biraa egaa Ermuuni hoteela warra hiitii keessaa buna danfistee Abiraam midhaan baastiin jettaniire hin jettanii akkas eeshi fataa findishte jechaa jiru abbaa manaa fi haati manaan jenna kaa mitire asii immoo Daanishaasii fi Ruutiyyeen fandash faa jechaatu jiru ciqiciqii diridirii wakataa digsii dhiisaatee amma shuguruu dhiisaatee amma akkasini way akkasini way bakka maal mansiniin jedhaa daaniin meeyyuu ruuttaa malee jiraachuu hin danda'u. Ermeelaan Abiraamiin malee ittiin faashin shoo hojjechuu hin danda'u. Wanti garaatti baasumsaa yaa hordoftoota dubbiin soba ta'uun oolu. Dubbiin soba ta'uun oolu. Qasqas jedhameera. Kaleessa viidiyoo kaleessa meerii fi daaniin hojjetan irratti inni biraa immoo jechuudha. Waancaa abbaa keessanii kamseetaniiti. Kan moote hadha geemii Ruuttaa fi Ermeelaan hin taphatu mitiire. Kan moote fudhatee gala Abiraam jettaniin isinii washaqqaxxinaa gootan maalidha? Keessattuu warri laayifii tiktookii hojjettan. Kan moote waancaadhamu ilmi namaa. Waancaadhamu kun mee dhiyooti isa jedhamu sana dhiyooti የሚባል dhiyooti እኮ ይችላል lubbuu kan jedhamu jireenya kaleessa maa isin fakkaate Abiraam maal akkana jedhe dhageessaniitu bilbila 10 tab godhaaf eenyuu fi Ermeellaadhaaf bakka kutateera baheera dhugaan siniin jedhe na akkas isguu yaumaa kuunu wolchi kana na wolchi jedhi ishiin harka keetumtu ishiin harka keeyatu anan mele kana booddee jechuudha hordoftoota waadaan sinii gala lammiiwwan kiyya Oromoo elaa Ruuttaan maasoo qolatteen dhufne Ermeellaan maasoo qolatteen dhufne maxaniin isaanii kana fakkaata jedheen dubbadhu maal shaggara garuu irraa hojii hojjedha siirasii ta'een qaxqaxxi godheen jechuudha ani indoo booda kana nan bade dhugaa rabbi nan bade saafuu gallakkisee safeeffata gallakkisee ana booda waaqayyoo akka nan rukunneef iddoo kootti lafa kootti deebi'ee hojii hojjechuun qaba irra caalammoo simmeetii namaa fi jecha nama haasawa namaa abaarsa namaatu waan arge keessa nama galchaa nana baariina na jabeessaa sabskraayibii laayikii naaf godhaa namni yoo hojjete jijjiirame mana namaa keessaa ba'a gola namaa keessaa ba'a gola namaa keessaa na baasaa seenaan koo bal'aadha lafti nani dhufee waan baay'eetu jira akkatana nas ga'e waan baay'eetu jira isa sinitti odeessuuf lafa kiyya ga'e biyya kiyyatti galee siniin jechuu barbaada irraa barattu innaa isa kanadha jarra akkasittiin dhuftee jirti ajaa'ibadha bakka har'a Abiraam Ermuu faana ayyaana dabarsaa daaniin immoo Ruuttaa biratti akka ayyaana dabarsu beekamaadha kaleessa abaaboo birrii 50 qabatanii gara sana dhaqaniiru inni kan kun akkala kanadhaan qamisii bitee fandashufaa nama godhaa isaan ganaa jechuudha sijjama rokkoo meeris daaniinis jechuudha erkattoota Ruuttaati dhugaan sinin jedhe kanaaf malee wanti biraa hin jiru sila ishiin isaaniif taatu sila itti baqatanii hoolanii sila harkaa nyaatanii sila harkaa dhuganii buna gaarii qursii gaarii irbaata gaarii sila harkaa nyaatanii Ruutiyyee jagnaa Ruutiyyee qinsaw Ruutiyyee indazii kan jedhan malee jireenyi Ruuttaa isaaniin gaddisiisee jireenyi Ruuttaa akka sirratuuf miti achis immoo gochaan Abiraamii fi haalli Ermeellaan irra jiran isaan gammachiisaa aara galfachiisaa waan hin jirreef jecha
kanaaf akka waan ishii bira jiranii fakkaatanii jireenya ishii keessaa ba'anii jettu osoo waliin qixxaatiin osoo nuti tooran galchin akkamittiin keessaa baanaa jireenya namaa keessa namni utubaa ta'ee dhaabbatee manni namaa hin deebi'u gaalli namaa hin deebi'u dhalli namaa seeraan hin guddatu jalqaba irratti immoo ruutaa moonyi yookiin immoo gowwaa miti gowwaa miti dhala lama fiddee isa tokkoon kan hin deebine maal inni lammataa isa duraan kan hin deebine isa lammataatiin deebi'aafi bilxii dhakkoo hin beektim tilmaamte bareechite akkatti nama naafisisan akkatti nama guban akkatti nama waadan beekti kanaaf iyyuu jechuudha namni irri caalli garuu dhugaa dha'ee hin jiru yoo dhugaa ta'es mirga abraan midhaan hin barbaadu qubaa kiyya nan guddifadha nan danda'a jettee jirti isiniin jechuun jaalladha har'a galgala kana waciidha ani jechuudha waafi mana keessaan qabu mitiira uffadhee sirriitti jechuudha akka qorina rukunnetti lafan itti hirkadhu wayii taa'ee jechuudha xiqquma ishiillee tap kompiiliingillee godha kaa leencilleeyoon kennuu baadde leencilleeyoon iddoo fiduu dhabeera ta'e innaa raana fi namina irraana famiina siin jira daaniini ruuttaatti hirkateera ermuun abootti hirkatteetti amma yuruu ani kan hin shakku ermuudha yoo marmaraan beekamee akka carraa ta'e illee dooktora kanallee walii galanii garaa keessa jira jedhiini dooktoraan jedhanii illee jechuudha akkuma yeroo kana dura DNA sanarratti mucaan kan kiyya biraan maraachanitti jechuudha dhugaa dhadhanii ermeellaan jechuudha akka nama elektirikii hin qabee jechuudha biraa jechuutti gattee baatee kaatteedha shakka ermoo akkasin godhin dhugaansiin jedhe akkasin godhin ruuttan jabaattee waan darbite argitee miti akkasitti jabaadhu goottooti yoo ta'uu baatellee haa ta'u haa deessu jedhin fedhii ishii qabdaa hin fuutaa itti galtaa jedhin waan inni jedhuun bichaa dhubadhu dursiiti nariifatiin innaa isa kana isiniin jechuu jaaladha taap godha taap meerii imanati ermeellaa miliyoon jedhaati galaati charchi godhaati seenaa uffata gurraacha uffatti intalli uffata gurraacha uffatti uffata geeddarteetu iyyuu malee suura ruuttaa fi suuruma ishiitidha hangeemi isaaniiti waan ta'eef jechuudha garuu ermeellaa immoo ermii miliyoon jedhaati gala mana ishiitti fakkaata ka taab